السلام عليكم أهلا ورحمة الله. طارق، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مو ب
سري ولا تكلم لين قالي أقول له تومانو كي أساني شير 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 نتقولني فيديو هي لايف يوتيوب تبقى كذا مالي أبدي غير ما دوبات هنا سعر ساولي رانجي مالي أما لدي ما كان رات إسان نوار ربسي سي جيران جنان لخا مال قولي لسي ربسي سي أنا سانا رفمو يو أدرائي تلو مجدا جرين كرات أجرا مالم بلي سي جري أما مو إساتي تراتي إما نماني وسكا بكا نكمني كنتي زوفرا أكار ساولو أن ديبي نمدنجي ني ديبي ديبي شو بولي فاي نمدنجي ني ديبي ديبي شو مرمانا جتا كنافا أربو رئيسة ميتي نندقا نمنا عرب ساولو عرب ساولو نندقا آننغو بكا ننغو دعا فوتو شاچالا جري لا فاكاية بلدر بي ورد دعا نكو جرى جان دعا نمان جالو نوفا يان جالو أبدا دعا كو جرى جالا جري لا فاكاية مرتسي مالي نمني فايان جلو إيادة تمني غابة دوية سنجة تما أنا مو فايان كو تيس أرمو نيادة تاجرا والله يون دوية وياتو كو تيك توكين فوني كبانا كونفيدنسين كبان كتنا إبان ديبات أجيسي إبان شانتما ميت إبان ديبات كونفيدنسين كبان يرون كان آسو وياتو كو غابة دوية يون بور دوية بور تيك توكين فون قدين سينا تيك توكين يرانا كان فولو راب جيتشا كان فولو لايك ريب جيتشا كان لغمتي قد دكي سجلو إبساتشو جيتشا وياتو كو فيسبوكي نيف تيك توكين أكا نرى لباتون دقاتي أنا ما جبالا كده كسانا أليسي أنا ما بولا تما قبولا جبشونا دكتور خيريان بقو يونا تبيه جنان بول منا بنتي سوراكو كاتي مبارك جيتشا كو ياتو كو واني تيني عادتو كبات سينا كور راتو كو وان دوباتو يو كبات أنا ما بقول تما قبول أجي ترى أنا اللي بنا ما بقول تخلص دعائنا قوتي دعائنا قوتي ألا مو بس أنا جنان ربي ما كسي من رادو ربي لما مو في يا سارة ومن رامو لبا تشوف بيدي سي ولتيم في تتوكل إما تيمور إما كارس أرومو كي سابع يجتة والله إيجا بانغدي بوان أرومو كفاجر يجا جنبانيان نمرة كتير بانغدي بي أمار أنجنة Oromo Engine, Tigray Engine, Masri biyya kana keessatti abbaa biyya kadhaa keessa dhufne ta'aa jiru keessattuu wanta kan callifneen gadi beessa kanneen amanitti ta'uuf dhabe malee hin callifneen kanaaf annama rakkate garaan nan danda'u kanammoo rabbiif jecha sigalee rabbiif jecha kanaa jennaan dhimmichi dhimma gargaarsaa miti dhaggeeffadhu abdii nafichisiisi dhimmichi dhimma gargaarsaati miti dhimma inaaffaati inaaffaan immoo namni أنا سوي سنين أميران أمس إرادي بيه أبوليسو أبوليتيكو يودن ديسي أوني كي كيسا نغادو نغادو تي نغانجرادو أتس نغاتا تا أفيكي سموكي تي بيادا أجيسي أمي لوبات أمي ماجدي كامالي ما تبتا أندو غاندو بدلا كاني ما كنو أودان جرا لا نمو تكو قدام مقاسي واما بوليسو كاني أودان جرا تكو Haroon jira lama ibraa bariisoo jira sadii namoota jajjabootu dhufee maanguddummaa namoota hedduudhaan walitti dudubbatee ilaali waa tokko labani leenca dubbiin leenca kalas qababeen lamaa kootti irratti leenca lama naa kenne deemee abbaa abdiitii leenca torba kenne leenca kudha shan kenne obboleessatti naafu innaan illaahi wayne ilayhi raajiuun jette bara darbita obboleessatti inaafu أنا إن الله وإني إليه راجعون يتبرى دربنا أنا بيكون هندا سيدو ولا باب ديكتي ولا باجين ديكتي بيكون أسرة طول أرجين ميدارة تندامي أبوليسا تناف أدير أجيسا أنا أبو إنجر كيف أدو آسان كيف آسان كيف أدو آسان كيف أدو آسان كيف أدو أجل شيخ ريان كم مدامي آسان كيف أدو آسان كيف أدو آسان Mube, asalkan kau berpan, kau pada pikir kita batu mata hati nama bate sir batu sir katur, nika di bate ni, tiada jantet jian kura kura ni liatur, nampi kari bayu liatur kamu balik tu barat kerana kura tarik jiran sihir upatan jiru,
argisiisa jira tolati wagga meeqa oromoo dha tolte daqiiqaa tokkotti ati dhatte obboleettii kenni kaayinuudhaaf bakka abbaan hin jirretti obboleettii kenni kaayinuudhaaf haadha kan kee boollotti arrabsiisaa jira tolati oromoo dha tolte haadha kee arrabsiisuun bas namni gadi ba'e guyyaa tokko haadha mubaarikiin arrabsiis jedhe jira oromoo keessa namni guyyaa tokko gadi ba'e mu aati isaa duutee jirti dhiisin arrabsiinii abbii keeraa akka oromootti gadi ba'e oromoo narraa dorgaddaa maraatu keessatti uu jiree maddeen dadhabee akka kutaattis immoo keessaan alate maraatu ofi abbaati irrata narraa hidhadhaa jireen dadhabee ijoolleen harargeedha guyyaa tokkotti narraa hiteen ijoolleen harargee kutaan harargee guyyaa tokkotti maraatu isaa narraa hidhateen sa'oota lafiyaa keessa guyyaa lama gadi beenaa rarrabsine guyyaa lama gadi baatee ijoollee harargeedha rarrabsine man wallaahi ijoollee harargeedha morma kiyyaa miti yoo jarri na ajjeessan naan gaafatina waran balkaaba ummata harargeedha guyyaa tokko ni manne man anaa laa ibiirra jiru ustaa zamzaashee jaabir kuroo lubbuun jira anaa gargaarsarra jiru tokkitti gadi ba'ee hoolaan saudii keessaan harabsinaan ana deema jire cufatee deeme tiktookii irratti gubanii achi buutee isaa dhabamee jira obboleesso maraatoo fi abbaan namarraa hidhataam himaddee hin dandabe sheek waliitti maddee keessaa ni maddee sirraa dhaabateera naan jedhani sheek yaa gammadaanaan sirraa dhaabatee sheek yaa bisheen naa godha natti ga'u isaa isattan beeka dhagaa oromo hundi keessan gargar dubbii gaaftani dhaggeeffaddaa hundi keessanu dhaggeeffaddaa oromoon hundi keessaniyyu akka kutaatti maddee jennaan maaliif akka kutaatti maxxanaan jedhame akka oromootti oromoo narraa dorga maraatota keessan narraa hidhadhaa adaraa oromoo maraatu keessan narraa hidhadhabee namoota natti ergee ummata ka yeroo keessa jiru natti kaasee mucaa kana ummata ka ragaa qabaan haadha firaaltu sitti kaase abiibi haadha firaaltu sitti kaase dhagayeera biiroo haadhatu jedha haadhatu jedha bayi haadha keetiif abbaa naa dhaggeeffadhaa kana ila namni dhagayeen hin jiru anaa isaa kee fudhachuu diduu miti abdii geera waan feete jedhi nan fudhaa garuu na caqasi dura na caqasaa uummanni oromoo oromoo waan dadhabe qabaama oromoo kaleessa mootummaa ofirraa bukkise oromoo kaleessa akka Itoophiyaatti mootummaa wayyaanee ofirraa darbe hadda nama tokko narraa hiruu hin dadhabne obboleessoo dhugaadha asaan kee gar tokkoon dhugaadha ageessa gar tokkoon asaa kee nan fudhaa fayyee dhaabuu hin danda'a dhimma tokko raayyuu keessaa bahuu hin danda'a garuu dhageessa duubaan namni jira waan tokko waan shakkii hin qabne yoo gadi ba'ee himuu sodaate malee uummanni keessaan natti himaa jirtu anatti abalu keessa jira uummanni sirraa dhorguu dadhabee miti waan kana shiiratu jira jettee irratti maartu maa gadi baatanii dubbatin waan na keessaan dhuftanii garaana guddaa nutti himtanii maa kee gadi baatanii dubbatin ani koo mubaariki tiktookii irra kanan dhufe dhimma ijoollee sa'u tarabee anna fide malee dhimma giiftii miti kan na fide gaafa nufu yoo ani dhimmuma rakkoon na fidee nama kuma sadii kuma afur hin daawwatamaa ture gaafa jalqaba dhufu nama kuma ja'an yeroo jalqabaatiif jechuudha gaafa jalqaba dhufu maal taasisan isin maal ibbo bar dubbiin kan rakkoo ta'e laa uummanni komentii as jala deemee si arrabsaa jiru dhaqiiti obboleettii kee fudhuu uudha kan jarsiin jedhaa jiran obboleettii kee ati ni kaayite malee kan achi kaayee geessee kaayee jisiisaa miti itti nama jala nama hin kenne waayee obboleettii kootii mikinaata godhatamee reef keessa gale malee obboleettii kootiin dura arrabni obboleesso siin abdi amma waan tokko miidiyaa kana irratti warra nu malee jira warra nu malee waa karaa keenyaan milkaa'u malee yoo nu milkeessine malee waa milkaa'uu hin danda'u jedhu jira kan namni hin beenne oromootti himadheen dadhabian warra nu maleetu jira miidiyaa kanarra yoo nu milkeessine malee yoo ijoollee keenya taate malee yoo nama narraa dhalate ta'e malee warra jedhu jira sheekiinsaa qeesiinsaa jinniinsa akkas kuno tubeessa kuno waan jira mubaarak waan namuu beeku lafa keessa amma kuni dhaggeeffadhu mubaarak kana waan tokko gaafa dubbaddan oomacha simbala qabsiisan warra nu malee jedhu jira ooleeyyiin akkas mubaarak dhaggeeffadhu keessatti keessaan himadde ba'ee
namni galeessa akka oromootti yeroo nima du'e eenyu ni jedhee nan gaafanne erga akka oromootti maddeen adabe akka kutaatti moo himannaan maaliif akka kutaatti nutti matte nama naan jedhee jiraam obboleessu kanaaf atamma dhimma maaliiti haadha koof abbaa koo beekta waa ideege jira dubbataa olii abdii geeraa jedhan abdii geeraa nama haadha koo beeku nama abbaa koo beeku abdii geeraa aamilee maaliitiin haadhaaf abbaa kootu jechuun dhufeen garuummoo nan dhufu ati lakkaa gowwoota bilookiitti na araabannaa taachu gandoota gowwoota ajjala deemte afaan wantu bilook godha rabbiin rabbiin mooyika asirraa kaayi noo dukka asirraa kaasa kanaa babbaleessa koo gaaf tokkittiifin jedhan akka harargeetti addas boris iftaanis akka harargeetti galatooma guyyaa tokkitti guyyaa lama narrafamian guyyaa tokkitti gadi ba'ee gurbaan maal jetta suni kunoo sabboonaan beekuu danda'a ostaada amsaa ishee jaadun lubbuun jira afandii lubbuun jira diinaraas kaanaada ka jira lubbuun jiru guyyaa lama narrafsine gurbaan kokkee qabanii narraa ol galchan dhageesse kanaaf ani gowwaa garan qabne gowwaa inaafaan obboleessa irratti haadha irratti abbaa irratti naaffisu hojjin nama tokko maqaa waamuun barbaadu waan nama jiraa isaa miti du'aa isaa miti jiraan isaa hin yaadatamne ana nama yoo guyyaa tokko ka'ee du'e guyyaa tokkoof rabbi amma firaa isaafa godhu jedhamuudha taa'uudha an of jajuu miti osoo nadha amma ka'ee du'e nama guyyaa tokkoof oromoon yaa rabbi mucaa kanaa dhiisi araara midhaan jettuudha viidiyoo tokko argite akka bittii wal qixxaadhe ani nama naa gadiiti abadan deebiin kennu maqaa waamu maqaa keessanii waamu asiin an jedhama malee kanaaf dhimmi siyaasa maa siyaasa jedhu galatoon garuu amma maal irra barbaadda abdii geeraa dhumatti haasa maali kanatti gadi baataa jandaana godhatti maal irra barbaadda maal dubbata oolta obboleessa bas wanti na dandaa si godheef muube ati ati itti likka ati deebii deebi dubbadaa gadi baatee karaa buutee deebii deebi suudhii suuketti kuni hayyummaa kee agarsiisa kuni kuma agarsiisa deebii deebisuu fiqisuun kan kee garuu kan immoo ati tolliti amma ergatii oromooti tolte haadha koo obboleettii koo gurmuutti baadhattee gaafa namni geemii taphatu gurmuutti baadhattee sirbaa yoo waan gammachuu keessa darbitee boossuu haadha kan kee miskiina nuti harkaa nyaannee harkaa dhumne qabriitti harrabsiise malee faayidaa tokko siif hin qabu ummata kana keessaa deebi'i. Isa gaaffii kootinni kun aada keerra dabaree kan nu arrabsaa jiru sababa keerraa kan ka'e sababa Mubaarik Musammaati. Mubaarik Musammaarraa malee dhimma tokkittii hin qabu. Han dhugaa jirtuun sitti hima abbaan feete soba haa jettu abbaan feete dhugaadha haa jettu. Sababa kan keetiin ijoolleen nutillee arraffamaa jirra haati keenyallee arraffamaa jirti. Kanaaf nuti namni hanga keenya nama arrabsu hin jiru. Dhugaa jirtu amboollattan deebisa karaa gaafani dhalattuttan ol deebise garuu haadha kan kee kabajamtu qabrii keessatti hin arrabsisiisin isa kan kootii isa kan keenya ammas gandummaa duraanii sanatti deebiin laayikii hanga kuma shanii argataa jira mucaan uummanni laayikii godhaa fi jiru kun warra jibbaas irraa qabu warra gandaan deemaa jiru warra akkati boolla buutu barbaadu warra lafa jalasitti qotaa jiru kanaaf ati dhimma kana keessaa baafadhu nuun arrabsiisiin mannaa nuun nyaatiin nuti immoo isa gama kootii isa naa arrabfamaa jiru isa arrabfamnu hindeeffanna ati ofirraa deebbadhu isa keetii keessa dhaabbadhu. Nama tokko deebiin deebisiin gadi baatee dhimma Oromoo irratti mul'ata. Abdii yaadne gama tokko sirrii gama tokko sirrii miti. Koi. Yaada isaa walitti qabdee kan itti amantillee. Akkas godhe. Maayini namni Mubaarak arrabsaa jiru Oromoo bakka hin bu'u. Namni Laayit gochaa jiru si Oromoo miliyoona 50 bakka hin bu'u. Mubaaraki. Akkuma nama isa mormuu isa arrabsu qabu nama immoo kokkeetti hidhatee isa jaallatu qaba.
kayo dumti arraba kanayu mubarak akka social media di sufi akka ni gargar sa yesa bof akka ajimmo karasu ni tisa ibajerta yechu no akka simi mubarak o jisa ojetu sigale namu dubatte tai mali na jette en dubatera namo namni ak bekta ta chira chu di sudan desa yerona ni dubaddu na bira jira chu di sudan desa ke san dubachu nanda social media rat dubachu nanda kana tv mubarak namni lama yo arrafse namo kuma tu sajalata mali ni sajalata oji sati ni sajalata mubarak namarra argachuf oromo gargara jira osontane rabbra argachuf oromo gargara jira karabbi jalummo kanaka ko gadi baye wonna warrafse ofiko matakon of tikese male sin tikese akasitira fura ammo ani wan abdin jere suni ana fe fura tama hin kabdu gadu bacu laikin kumni shantam no romi lena shantam bakambu diro yokini mo commenting kumni shantam ni ko kumni shantam so anji ranti fakkatu oromo milena shantam bakambu himbeno mubarak amma fakkenya oromo na gama kanyala tu mubarak of himbe ko atimbektu waras kese jirukun himbeku undi kenye yunibe mubarak namoja tiktok ila jirankesa adadurumma njalala umataka rabbi biratti mokana ole wangari hojata jira wante ebjechu namni ojetu mo ni arrafama ni kekama wabaye jira jechu yo akasinta utaye uguma kuma atete social media di sema natigalu kabachu na mubarak kanatifi kasitti furad na mota kenya dogan sitte majira wai gargarda kare ke jiru amma wai gargarda me dabbu sani miti amai lage wanda sabai abdi na kafda kala yani kiti nafgala odin ka ba sekendi shanshan ko fa ko nu afikada jabja sisi anda kana dege faddu asa mane okay amma urban ku manabane akka gargara mu wada jira kanaki malagud ifannisu qaba merubu isa kalesa urubu isa amma kalesa halkalis ganamas guyas waluman turre waluman lavi nake asi yalagan mesa asi gargara akasitti namadina san lafe dubai ra dubartota meka saudi ra biyarra malaka qarshi badlamni qarshi kuma takanama gargara se wanguda qaba galata qaba inni nama dibata ko gargar siote umanni oromo kan malif charlisa da abu mafade auto ma ir kontanef mormidi sani hanka dende utti inni gargar ute isani hanka dende inni gargaru hanka nu abartu bidume asana mota ko ane dubia janda ko chum barba do janda singone ma kan samale abigera tu dubatao le jennani ammo wallahi gadi baye dukka sika kasamu wallahi ana dukka sika kasamu gadi okay nabu ko abdi gero to insidam abdi mera o insidam ayro to kabu yaro to kabu pilishero to karrana kan karrana kan karrana to kana kan to ito yaro to karrana kan munire boy te ga to kasamu okay nin du pare ta jira gabar safi ube e galte jitta ge fatu ube ha sana mati jette wandi ho dike dabdu finka injuru hani si bu sabari musama imma kana kesa arka fudu ada ta inte adumu inna hadunu damni kalesa de ngadde irasidu iradu batte disa adara mutan kuna ba miskinati oromo da falkani buya ga bata jede iradu batte sirra kada te injuru isa hati ke arrapam tu isa abban ke arrapam tu isa ni mata da na dake abba ke gasi de bisawalu rabbi jannata age nubi hundi na ma da abate da la ergama kaban garikun ergama gudda kaban wanta evi ati of kabaji tai namni simbe ku yodi demo nutu siarram abdi wada ko wata kanami namni dilli ku mali be yo ci jibba ke fa do namni dilli ku jala ya ku ni ka jala tu mi no ku sa de tu like no akasi mi ta pa ta no khala de ku ra ni jo sa ma sa ma ne generation ma ne ku turkan ಮಾಲಿ ಖಬರ ಬರ್ಬಾದ
هاي ummanni dammaqee jira si jala jira taayiroo si hojii baasuudhaaf qophaa'ee jira
agenda kharati ayro goni sila wa gubutu hunda sila hindi bisne egalte wala kangi se jirta tikuma si hafe tumurin sinjaw bolisaki agenda biradi si agenda mata ayro ti anka tumurtu agenda biradi.